Ashamaa harka fuunee, kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota YouTube chaanaalii koo jalatti argamtan hundumti keessan, iddoof lafa jirtanitti nageenyiif jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha, nageenyi badhaadhaa, kan nyaattan dhadhaadha, jireenyi gaariidha, manni keessan qalamiidha, fayyaa keessan hin jirtu. Akkuma beekamu ani qaaliin keessan maayii kana busy busy ta'ee badeen jira. Jireenyi tun nu balleessituu heddii, tsalootii nuuf godha. Itti aansuudhaan immoo warroota hordoftoota amantaa Ortodoksii Tawaahidootii fi viidiyoo hammoonaa dalaguu dhabuu kootiif dhiifama. Baga geessanii soomicha, ji'a soomaa, ji'a jaalatamaaf kabajamaa kana. Jiini kun kan dhiifamaa, kan araaraa, kan itti wal jaalannee ji'a kana rabbii keenyaan ittiin wal qunnamnudha. Waaqayyo immoo nama akkasii nu.